badhaadhina ma filannoo. Paartiin filachuudhaaf qophaa'ee jiru paartii badhaadhinaati jechuudha. Badhaadhina abbaan fedhee yoo dhufe akkaan bakka ifduuban deebine paartii tiyya malee qaamni fedhee yoo dhufe isii tana ceesisuun qaba jechuun akkasitti qophaa'ee qophiidha guyyaa paartii eeguudha. Paartiin ani filadhu paartii badhaadhinaa jecha. Qophiin filannoodhaaf taasisaa jiru kaardii fudhadheetiin jira paartii badhaadhinaa filachuudhaaf qophiirraan jira fudhadhee. Kaayyoon hin qabu filannoodha. Filannoo paartii badhaadhinaati. Nuti bakka egaa filannoon sun filannoo marsaa torbaffaadha. Kanaaf jennu barbaannu nuti filannoo obbo Abiyyiidha. Kana jechuudha yaadni keenya kanarratti qaba. Badhaadhinaati jechuudha kan filannoo uummanni hundinis akkasumatti kanuma kan filatu. Akkasitti kaayyoon keenya guddaan isa kanaa jechuudha kan ibsu. Qophii paartii badhaadhinaatiin nadee amartii paartii badhaadhinaa fudhatuuf qophii akka ajaa'ibaa baay'ee gammachuu fi eeguu qabna. Qophiin filannoof goone filannoo marsaa torbaffaa kan filachuu barbaannu Dr. Abiyyi Ahmedii kan isaan dinqisiifatan. Ajjannoon paartii tana ni ceesifneennee mudhii hidhannee garaa hidhannee murtee teenya eeguu jirra. Nuti paartii takka qofa tana malee hin beeknu. Ajjannoon keessa filmaata keessa banettee jenneeti akka dubartootaatti aanaa kanatti guutuun keenya murtee qabna nuti kennii qabnu murtee teenya tanu. Paartii badhaadhinaa. Paartii badhaadhinaa filachuudhaaf qophii irra jirra jechuudha. Haala gaariin qophii irra jirra paartii badhaadhinaa filachuudhaaf. Badhaadhinni keenya gaafa yaada'u dhugaa ammaa rabbiin baga nuunkee inni filanna filachuuf qophiidha. Waan inni fedhe dhufullee abbaan fedhe dhufullee takaraakaariin fedhe dhufullee nuti badhaadhinaaf ijjannoodhaan filachuudhaaf mirga guutuu qabna duunee banna malee. Qophiin filannoo taasisaa jiru galmaa'ee waraqaa fudheetiin jira. Qophiin kiyya badhaadhina filuuf qophii xumuradheetiin ta'a. Paartii na bulchee jiruuf qophaa'eetiin jira paartii badhaadhinaa. Ani paartii badhaadhinaatti filadhaa jechuuf habilisa. Qophiin filannoo paartii badhaadhinaa kun baafadhe akkuma kanatti jiraadha. Paartii badhaadhinaa tajaajiltu nati kanaan filadhaan. Badhaadhina jechuun ija teenya, lubbuu teenya, waa hunda keenya. Suniifuu ifaa keenya waan ta'eef fuula durallee, arrallee, uliillee, abbuma fedhateellee daa'ima keenyallee barsiisaa akka deemnu kana nuti badhaadhina filachuuf mirga guutuu qabna. Abbaan fedhee takaraakaariin nu dhufullee booda ejjennoo keenyaan hin deebinu jechuu galatooma. Qophiin filannoo taasisaa jiru kaardii keenyaas fudhanneetuma haala jiru gaafa paartii silaa barbaannu kan isaan nu ceesisaa nu guddisaan nu bulcha jennu filachuudhaaf qophiin keenya bakka irra jiru paartii badhaadhinaati. Filannoo kanaaf qabu paartii badhaadhinaa paartii biyya tanaaf biyya Afrikaatu ceesisuu deemu kana filachuudhaaf. Paartii badhaadhinaa kan biyyaan hoogganaa jiru parsantii 100% nama. Akka mataa kiyyaatti paartiin badhaadhinaa paartii diinagdeedhaan biyya tana utubuu jiru waan ta'eef mormaan fedhe yoo dhufe jechuudha. Mormaan fedhe yoo dhufe bu'aa paartii badhaadhina keenyaa itti himnee guyyaa filannoon gaggeeffamuu irratti parasantaa 100 Abiyyi Ahmed paartii badhaadhinaa akka filannu ejjennoo kiyyaan paartii mormitoota dura dhaabbachuun barbaada jechuudha. Paartiin nuti filannu paartii badhaadhinaati. Filannoon keenya filannoo dimokiraataati. Filannoo haqa qabeessa. Paartiin nuti filannu immoo paartii badhaadhinaati jechuudha.